السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل كيسني فيا بجرتن إسنين جرا أنا سلتي دا channel لكو سلتوب أب channel جرما إيجاه أنتنا برون سحارة وتكوجي جرا برون سحدو برباجسات إتوكو قبل إسنين فنجرا برون سكين كهذا لوجو دا جرا لوجو متاكينا نمني يوتيوب يجتوكو قبل شو قبل جرا درك أما جرا وسوق قبل شو إنسان درك أما جرا يوتيوب جت جرا باناري باناري أكتر تجتن جرا كسمة لوجو متاكينا بانار اللي akkasuma tambinalii wantoota adda addaa jira intro akkaataa hojjetan editing kanneen wayita barannee kaane YouTube hojjechuu dandeenya jira. Kun ulaagaalee YouTube keessa jira logo mataa keenya uumachuun dirqama jechuudha. YouTubenis yoo san viidiyoo keenya seeraan nuuf tolchee nuuf beeksisaa jechuudha. Kanaaf waliin ilaalaa hordoftoota kiyya obsaan afaan turaasin jira. Egaa gara barumsa keenyatti لا أما بيكسل لاب كجرا مكيسة سنتو جتشلا نمون هدون نبيتو نتفكاتا بيكسل لاب كنا وروني يوتيوب وجتن جتشلا اتنا يسا هدون كيسة نبيتو نتفكاتا كنا في بيكسل لاب كيسة سنة بيكسل لاب يكون وانتو تهدو إسا وجتتشو دندينا جتشلا كنا أما قرب المسكين نتملا أما أكنت نفجرا أنا ما لوجو كوبيك يا جتشلا وانت أبربادن يسن لوجو كيسة وجتتشو دنديتني أنا ما كيوم إيرت إسنيم إساء جتشالا إستنا فيلات لجرا جتشانا ماف هو إرقسي أجتو كيجتشا فون تيمي كوبي جتشالا كإسني تولي برمسما فون تيف أنا ما أعرف جرا ديكو إفهم سنين جرا إرقسي استروكي كان اللي تونتو ديكو كلر اللي بربادن كبر بادن قولوا دنديتن يو بربادن شادو اللي تمنتني كنوا ديكو أكنا قولوا دنديتو أشار قراتي سسن اللي رأكنا سو دنديتن وانتو تهدوف كيسا قباية أشارا كناف إيقا فردوفتو تكيا اتفاجة ما سننجرا وانتو ناس كيسا كمولو إساني أشارا وانتا كنا تلشو وانت سو تلالتني أشارا اتفاجة مو دنديتني أسندر اللي أشارا كاتا بيكسل لابي أشارا وانتو تهدو اتي أماني أسندر اللي برسيسي جرا فيديو هدو برسيسي جرا وانتف لالوني دنديتو إيجا كنام أكنت تلفني جرا أما سيمي تكستي كذا سيني جرا كوبي وي هابر ريف الدنيا ملء كوبي تكنا مي أكنت تلتو جرا أكاسيني تولت أنا ما كنت يوانتف akkuma barbaade godhaara barumsuma waan ta'eef ariifadheetuma isin mul'isu jira dhiifama isiniin jedha yoo yaada qabaattan yoo wanti kun isiniin galle taate keessaan jechaadha koomentii naa godhuun dandeettu akkasuma kunoo kanallee akkanatti istiroo keessanii akkana godhee jira amma halluu wanta kanaa ammootu kaduraa san adii godhee kanaa ammootu mee halluu wayii haa godhu kalarka jedhu kana keessanii jechaadha halluu diimaa kana mee haa godhu akkasuma ammas bakka kunoo eda'uu kana tunnee jechaadha qubee ammas qubee wayii tanaaf jira isiisan fidadhaa jechaadha qubee tanaaf fidadhee jira jechaadha gabaabsitanii loogoo keessan wanti hedduu dheeressitanii illee hin jiru gabaabsitanii hojjetachuu qabdu jechaadha loogoo ajaa'ibaasi jechaadha logo bareeda jechaadha logo kanallee mee fonti isaa jechaadha qubee tanallee kanuma haa godhu kaawwanumaan tokko godhee isii kana ammootu mee kalarii isii maal haa godhu diimaa bichaa godhame isii kana diimaallee haa godhu hedduun bareedu gurraacha godhee istirookii bira dhaqaa jechaadha akka caafii isiirri halluu biraa ta'u goona halluu adii fa'a waan akkasii yookiin halluu akkana goonii diqqoo akka mul'atu okay maashaallah akkana gootu jechaadha ergasii amma bakka kun asii kan argaa jirtan natti fakkaata qubee sadan kanneen akka bootaa nu jalaa hin sochoone fura itti gootu jecha akkanatti kun amma nu jalaa hin sochoo amma wanti nu hafe maalidha geengoo jechaadha qubee kanneen irratti
uumannaa circle wanta jedhamu shape keessa seentanii jechaadha. Erga kana isin banameedhe kunoo bakka asii kana argaa jirtan natti fakkaata. Isa kana keessa seennee kunoo kana fidannaa jechaadha. Erga kana fidannee innee akkana oofnee kana jechaadha. Opacity ka jedhamu kana 0 gootan jechaadha. Opacity isaa 0 gootanii jettanii stroke width ka jedhu kana diqqoo akkan itti bantu jechaadha. Diqqoo haga barbaadan jechaadha. Haga isinii hagurraa wanna ta'uu barbaadan halluun isin barbaadan sun jechaadha. Halluu kana fakkeenyaaf adii godhuuf halluu kana mee ifama adii godha jira jechaadha. Kanaaf stroke haga barbaadan guddifachuu dandeettanii ammaaf diqqoo mooyii hedduullee guddachuun faayidaa hin qabu. Kana akkana goonee jirra jechaadha. Ergasii raayitii itti goona. Akka ajaa'ibaa kan itti galeera. Amma kanas mallattoo furaasii kana akka inni boota hin sochoone gootuu jechaadha. Amma hin socho'u. Amma wanti nu hafe hoo maalidha? Kunoo as seentu jechaadha. Halluu kana itti gootanii save gootuu jechaadha. Galarii keessanii save image ka jedhu kana. Quality dhaan jechaadha. Very high ka jedhu kana irra deebistanii save goonaa jecha galarii kenna. Ka stepii duraanii san keessa jechaadha. Amma waliin wajjin san save goonee jirra. Amma akkanatti nu dhufee jira. Amma hoo maaltu itti aana? Ergasii ammas shape keessa seentu jechaadha. Mallattoo kun asii kana jechaadha. Ka iddoo fakkaatu kana amma suutaan deemna jechaadha. Hedduu waan nama dhibu suutaan deema. Isin baay'ee waan jedhu. Ergasii ammas as keessa seenee mallattoo sarkilii kana filadhaa jechaadha. Mallattoo kana erga filadhee jedhee halluu as keessaa kan argaa jirtanii kanatti tole jechaadha. Wanta barbaade kanuma haa godhume. Adii godha halluu caafii irraa kan caafiin sun addaatu waan barbaadeef erga akkana goonee jennee amma wanta kana tolchuu qabnaa jechaadha. Amma stroke biraadhaan stroke akka inni seeraan mul'atu jechaadha. Shadow le shadow kuno akkana jecha akkasii toletti bareechifachuu dandeettanii kanallee itti bantu jechaadha. Ka shadow biraa kana kunoo akka ajaa'ibaa kanatti suutaan jecha waan kana itti galchuu qabdanii. Amma akkana nuuf ta'ee jira. Amma hoo maaltu itti aana? Wanti kunis akka bootaa nu jala hin sochoone mallattoo furaa itti gootuu jechaadha. Amma wanti nu hafe jecha ka duratti save goone san jechaadha. Isa san fidannaa jechaadha. Mallattoo eda'uu san tuqnee from gallery ka jedhu kana keessa seentanii kunoo isa san akkana fiddanii itti galchuu qabdu jechaadha. Kunoo amma itti galee jira. Kanas akka bootaa nu jalaa hin sochoone mallattoo furaasa itti goona. Amma wanna takka hin socho'u. Amma hoo maaltu nu hafaa?
amma barreeffama jechaadha maqaa chaanaala keessanii wanta akkasii jechaadha subscribe wantoota akkasii wanta isinitti tole itti barreeffachuu dandeettanii mi'aan ammaaf Nothing's fine here without you. Sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now. amma kunoo akkaan nu dhufee jira jechaadha amma as keessa seentanii kana akka inni itti galu goonaa jechaadha walumaa ilaalla You just take up all the space in my mind. qubee kanneen illee jecha foontii isaa sirreessuu qabduu jecha akkana itti galchuun faayidaan qabu diqqoo yawwa akkas ta'uu qaba kalarallee jechaadha diqqoo mee qubee kanniitti illee istrookii haa banuu akka inni bareedu jechaadha mee kalarii isaa kanallee haa filadhu gurraacha godha isatu hedduu bareedaa jechaadha ergasii amma kanas akka inni nu jala hin sochoone ulfiisa itti goonaacha waan takka amma kunu sultub app my channel ammas subscribe like share jedha ani barumsumaa fi jechaadha wanta kana ariifadheetuma viidiyoon diqqoo hedduun dheerataa jechaadha kana caalillee akkaataa itti tolchan hedduutu jira inshallah yoo rabbi uf duratti jechaadha karaa hedduun waliin ilaaluu dandeenya kanas mee akkana amma nu dhufee jira amma kanallee kanas foontii isaa mee kama duratti kaanii haa godhu ergasii mee strook illee itti bantuu jecha akkanatti ergasii kalarii isaa illee mee gurraacha godha akkanatti erganaa kuno ergasii ammas kunis akka nu jalaa hin sochoone kuno hordoftoota kiyya akka inni itti bareedu argaa jirtan natti fakkaata kanaaf loogoo mataa keenyaa jechaadha akkanatti uumachuu dandeenya karaa hedduutu jira jechaadha karaa salphaa ta'een akkaataa itti loogoo mataa keenyaa itti hojjennu karaa salphaa walii hojjechuu dandeenya inshallah hadhaa barumsi keenya hadhaa kana fakkaata egaa hordoftoota kiyya akka irraa gammaddan abdiin qaba erga akkana gootanii save gochuu isin dhibu natti fakkaata save goonaa jecha gara galarii keenya kanaaf ergasii egaa hordoftoota kiyya akkanatti loogoo mataa keenyaa hojjetanna subscribe like share gootanii wanta jiruun comment yaada hoo qabaattan comment naaf barreessaa isiniin jedha kanaaf nagaatti hanga barumsa itti aanu walitti